Amma yaa Waaqayyo, biyya kana hin beeku, garan itti deemu hin beeku. Yaa Waaqayyo, waan tokko garuu beeka, ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu beeka. Adaraa yaa Waaqayyo, adaraa ati nan gatiin. Namun jiru biti kurba, untung jiru.
Lama gad isa gurbaan lama gad. Feri kan. Yelah kerana lala sila. Bento ay dan tana isteo chamu malen kaya te hidan tau. Hindi to fe nila malo. Antu tera kesati. Melton. Kirti om ke sabar. Kan. Gurba? Oh, Deemati horii san beela baasii. Nam tokkichaan immoo kanan argee sanan argee kan jennee laa. eshi. Daf. Daf. Dafi deem. Sinan jedham. Sinim. Sinan jedham. Sinan jedham. Yoo lakki amantii fide kana bakka fuudhettan fidee dhufettan fuudhee deebisa yoo jette akka ilma kiyyaatitti anuma biratti galtee mana si ijaare niitii si fuusisee idaa abbaan kiyya sirraa qabu si dhiisee si wajjin nan jiraadha yoo jette natti yookaan immoo lubbuu kee har'a kaarra wanna takkitti qooda ati bichaan biyya balleessitu sii kunaa wayyaana. Ati ofiratti beektu hamma iddirii keessa baatee biyyi si jibbee akkana taatutti maalinni kana Yesus hin jettu Yesus ilaa namticha nama faranjiidha maalinni harkatti si haasofsiisusi innis tu wanna kana dhiistee nagaan akka namaatti hin jiraattu. Ani duus nan du'a malee. Duusi. Du'is. katabame kayo lubbume ka itti dhabame imana imimmaan dhigaan katabame karaatti nimnu seena abboota duraan jalqabame. Kana ishidha way qooda biyya balleessitu takkittiin tun eeggatu. Wanni mashiitu
akkamiya Agartan eessarat akkana walaa takkana walaa waytaan naala badde shila inni gara fagees. tummoolutuma takka irrakkan hin irrattu Maali naala badde ringatuma baala sirba wanna sani raawwatuma wayii taateedha maayin harki keessa maal ta'e? akka qoree wayii ta'e Maala si baay'ee sin dhiige? kaloo tokkottan ijaaraa oole Haa ta'u walaa takka laala fi nama gaddarbe. waan kana keessatti hin jirtu anu kiroo marga kanatti an ijaaraa oole marga gadi caffeesan hin jirtu waan oolatti isin marga Lakkii dhaqee tallaan beekamtu ishiin sadiini takka mistee jedhanii wala kana. ajjeen dhufatti hin jedhamas malee ol erga ganamaati achiin ol ba'a ilaalmee garaadhaa kana sagalee wayitanii sagalee oolaa dhagaatan ture Jettaniirra dhaqee laalu? asiin bahe asiin bahe Wanni jettattu maalinni? baala sujoonna kana taate jennee wanna kiroo dhufe gan Maalin ta'e sin wada taatanii waan gaarii dhaayu? Maareen waan gaariidha. minjirree akkamitti biyya balleessaa dirii keessa sirbaa sistemma mootuu sarreeffa keessa namni silawwaan jiraanne maaluma Jireenyi lafarraa garabaadha inni lafarraa biyyoo akarraa qabnani. Sin waamantan baay'ee si fayyada waaqayyo si fayyisa. ariifataa keemmaa achitti mana fooqii fi ijaarame yeroo akka magaalatti ijaarame ibsa Waaqayyo sinitti araaramu gaaf tokko sinis si yaadata. namaa gadii jechi ishii namaa oole Waaqayyo sin yaadatu akkuma olof qabda akkatti naftani waaqayyo garuu warra olof qaban gad deebisuu taana. maal qabaa jirti Waaqayyo si wajjin haa ta'u nagaan. Woi, ana wajjin mosi wajjin jira waan hin beeseefi. Jaala kasi. Haa ta'u wantooti na haala jira kana gaa'e. Gurba, Oh. mee nasani laali. Laalo gaarattu. Of gararraas, gajjallaas, dalgas gara hundumaa laaluu qabdu. Tole nan laala. Namni moosi gaafatee waa'ee ishii boonan takka dhabamtee yoo siin jedhan tasa maaltu ishii gaafatallee miti garuu yaaduma tasa hin beekamu. Ani shumaan agarree kamiinne dhiyeessiruma addisii ta'e. Tole. Laal argitee moo reeffa ishiitti isa argitee nama wajjin nan dhaqettee kophaa kiyyaan deemattee daggala keessa nama wajjin tattee teetis macarrashaa sanuma. Rakkoon qabu kooman dhaqa maal? Teetis dhumni sanuma laali nama wajjin faan dhaqettee. Dhaqi ofirra lallaali garuu. Tole. Akka bootuma san laalta tasa bineensi illee waan ishii nyaatu ta'e lafuma lafee ishii illee laali. Tole tole. Kan maan ofii goote ishii itti xiqqaata buru. Ayyi na garaafate kan. Bora! Mal! Mal! Gash. Mucacittiin achirra hin jirtu. Hin jirtu isheen. Maatu jira dha? Shaarbii bichaa jira. Kunuma jeeta gaasuuna korraa.
Buona. Akkam baate? Omanje. Maali garu? Omanje. Jira waaqayyo. Waaqayyo jira. Si gargaara. Omanje. Magaru? Insarmuudha. Insarmuu. Insarmuu. Shubu. Kanumatti namatti takkiin jarana biyya gamti biyya numa shiittee biyyuma fudhatte kaasiruma untuu amma shiin ga'u sirrii. namni qorumsa isatti dhufu obsaan danda'e haa gammadu. Qoramee erga ilaalamee booddee jireenya isa Waaqayyo warra isa jaallatan abdachiise akka gonfaatti argachuuf jira. ነፍሴንም ከአዘቅት የመለሰ ሰላሙን በልቤ አፈሰሰ። ራሴን ቀባኝ ለምስጋና አምደ ሕይወት የእምነት ፋና። ራሴን ቀባኝ ለምስጋና አምደ ሕይወት የእምነት ፋና። እረኛዬ ነው የሚያሳጣኝ
fuudhee dhufe intala too. Taa'i haadha too taa'i dadhabdee asuma godhadhisa asuma godhi intala too taa'i tinoo asirra taa'i tinoo maata bishaan harkaa wayii fidimee anaa nyaattu rufaa dhufte anaa nyaattu mee fidimee intala too sodaati fidimee anaa nyaattu hoodhumee dhiqadhu wayyo anaa nyaattu intala namaa taa'i intala too taa'i mee nyaata kana kenniif mee jala siifki mee hin sodaatin intala too hin sodaatin qoy mee taa'i nyaadhu wanni wayii fidime intala too fidime nyaadhume kana intala namaa nyaadhume bishaan dhugii sii fidaa nyaadhu bishaan sii fidaa bishaan sii fidaa maal intala too maal gochaa jirta siree maal kadhachaa maal kadhatta kaa waaqa nyaata irratti waaqa kadhachaa kana madaallamii dhiifama na haa godhu maal kana amantiin kee maal sirii beenteedha maal madanalamii maal dhiifama sinii godhaanis madanalamiin kadhate ona beente taatee jirtu madaallamii ta'a madanalamii jechuun fayyisaa biyya lafaa jechuudha fayyisaan biyya lafaa moo yesus kiristoosin kadhate ani amma kana natti tuleessin jenne namba tole maalo nyaaticha irratti kadhate sila nyaadhu nyaata midhaan nyaatu san saree warra jootee haa nyaatu baynarra bay nyaachuu dhiisanii baynarra maal gocha dhufte waaqayyo sinaa yaadu maal yaada kan duruma yaadate asuma yaa yaadatu si haa yaadatu baynarra maal natti dhufte maala ana balleessitee kana dukkanni koo ni ba'a inni koo hin kufa Yesuus koon dhufa yaaddoon na waadee na dhumee moorri birbir jecha naaf akka gogo Gurba, kot.
Akkami maal asii goota? Fayyumaa maal goota asii? Baadiyyaa eessa? Dhugaa jettaa hin kadhattaaree? Dhugaa jettamoo? Wayyoo haadhatti waaqni si haa gargaaru kaa gooftaan si haa gargaaru ishee jabaadhu waaqni si haa gargaaru wayyoo. Wayyoo yaa Waaqa galanni siif haa ta'u yeroo hundumaa galanni siif haa ta'u abdii isanis aaridde maal otoo hin danda'e dhaqeen deebisa bishaan kana eenyu natti kenna otoo dur ta'e illee caaltu bishaan kana natti kenna Noora sitti boree akkami? Maan jedhu kinoo maan jedhu Noora ta'a. Amantii kana dhiisii amantii qaqqayyaranii too idaa ormaatii sabirraa kaffal. Maal amantii kana akkamitti dhiisna? Asinuu otoo amantanii baay'ee natti tola. Wangeelli jireenya dhugaadha. Karaadha. Isa malee jireenyi hin jiru. Maaf akkas jettu isinis karaa kanatti deebi'a. Wangeelatti amanaa. Yesuus fudhadha inni jireenya. Isa malee karaan hin jiru. Kinoo nuyi haa ta'u ani irraa akkana ta'e dheetoni homaa wanti natti dhaga'amu hin jiru. Wangeelaaf jedhee tanan. Wangeelaaf immoo aarsaa kana caalu abboonni keenya dur kana caalaa kaffalaniiru. Har'as immoo kana booddees an kana caalu iyyuu kaffaluudhaafani. Itti hafuufa malee duubatti man deebisu. Malee akkasii miti. Isinuu osoo Waaqa kana amantanii natti tola. Waaqayyoon amanaa. Amanaa. Ishee dhimma amantii kiyyaa natu beekaa qabbana isin haa godhu. Walitti qabitoo egaa waan hormaantis kenna. Itti galaa bichaawaa. Wanta kitti ilaal kottee isaanii tallaalan marga namaa seensistee. Akkanumatti namichi takkitti biyyatti taphatti yaranaa akkamitti wayyaa garuu. Waan jedhe. Bishaan immoo nama citan dhabdee dhafaate moo? Naaf dhabee turan dhabe. Hiikanuudhaan? Mee natti kenni mee abdi. Akkanumatti namichi takkitti abbumannaa taatee biyyumaan taphatti. Odoon akka mucaa argatu isaa argate haadha walii goona iyyuu tokkoof tokko noolu gaafuma tokkicha isaa hiike. Hin dhudhamoo maal sii godhe? Akka kana qas. Jabaadhuma sii kenne. Sii kenne garaa kee malee. Maal godhani? Wangeelaa inni gatii kana baasu noo baatu. Waaqni hin deebi'a inni garuu akkanumatti hafa. Jabaadhu malee. Harka immoo si cabse moo akkamiin? Harka kana. Maal disi ko? Ay meesi ta'e. Ilmoon godhaaf iyyuu isaa odoon argate garuu akkanumatti hafamu. Waaqa beeka garuu gaaf tokkicha dabarsee walitti kenna. Abdii. Ilaali. Maalin? Wangeelli kiristaanummaan keenya amantiin keenya akkana jedha. Maal akkana jedhe du'aa'eedha boonaati immoo. Laali. Aaruun kee sirrii ta'e otoo jiru akka foonitti horiyaanne akkasi. Garuu nuti isa waaqarraa yaaduu qabna. Wangeellis hamaa hamaadhaan immoo hin hamaa gaariidhaan immoo malee jedha. Kanaaf nutis immoo warra garaa jabaatanii harka isaanii irratti kaasan. Hamaadhaan hamaa kana deebisuu hin qabnu abdi. Maal deebisuu hin qabne daawwitiin agarree Gooliyaad nama guddaa san gisee dabarseetti kennu nama tokkicha kana dhama boona isaa nutti taphateera. Inuma teenyee laalla. Lakki abdi akkasitti yaadi. Nuti wangeelaaf jennee aarsaa kana caaluu iyyuu kaffaluu qabna. Ammas immoo nuti kuniya. Anaaf kun jalqaba kiyya malee
isa dhumaati miti. Kan kana caalu yoo dhufe immoo lubbuu kiyya kennuu dafanii murteeffadheera. Atis immoo isa kana akkanatti murteeffachuu qabda malee ammumaa rakkoon tokko nutti dhufe ammumaa ari'atamni tokko nutti dhufe nuti haala akkasiitiin yaada akkasii keessa galleetoni ulee keenya fudhannee isaa wajjin lola dhaquu hin qabne. Abdii sittani maali? Wangeelaaf nuti aarsaa kaffaluu qabna. Aarsaa kaffaluu qabna lubbuu keenya yoo agartee raatte hin dhageenyes wangeellis akka jedhutti nuti abboonni keenya aarsaa kana caalu baay'ee isaa kaffalaniiru. Nutis immoo akkasumatti aarsaa kana dhalootaaf jennee wangeelaaf jennee aarsaa kaffaluu nurra jiraata. Yaada kee geeddaradhu. Sirreette boonaamu udan dhahee nama tokko waan tokko godhe durattuu hin jaalatanii ittuu biyya kanaan balleessanii maal godhanii waaquma beeka garuu dabarsee nutti kenna gaafa tokkicha akkanumatti nafu garuu dhiini akkuma olaana mooqalaniituma akkanumatti nama fanisanii deemuu ta'e dubbiin. Haa ta'u nuyi isa lafarraatiin yoo dhiphanneyyuu yoo rakkina baay'ee agarreeyyuu waaqarraa mana guddaa qabna mana jireenya bara baraa qabna waan ta'eef kun nutti dhaga'amuu hin qabu. Abdii nuti isa caalu isa waan hundumaa caalu qabna. An amma isa dhumaatiif amma caaltunis maa irra akka jirtu hin beeku. Harmeenis silaa boqatte caaltuun immoo magaalatti galtee hafuurayyuu quba hin qaban. Kinoo amma karaa hundumaa dhiphachaa kan jira. Haa ta'u amma haal tokko bisa amatti dhagahamee ta'e haa ta'u dhaqeeta nama haadha caaltuudhaan takka hin deebistanii akka mee dhaqeeta ogeetti si waamachuun ana namaa takka waan taate daala daggala takkas xiqqoo gurgurdatani deebi'a ka qabbana si hafuusu kaani waaqannu baase garuu kana si baaseera waaqa si kadhuudhaa ta'u tokko. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Obboleessa koo kana doo oolchitee diinni illee ajjeesuudhaaf godheetu garuu oolchiteetta ulfinni siif haa ta'u. Boru isaa sittan kenna Waaqayyo ati isa gargaari. Diina isaa harka isaatti dabarsi malee dabarsitee itti laatiin ati isa gargaari. Hingoota si haa galatu. Maqaa Yesuusiin. Nagaan erga dhaqeetan ogeessa sanii si waamamee nama cimaa dha harka si buqqa'ee amma. Harka kana na buqqa'ee. Haa ta'u qabbana si oolchu ka bishaan kinootitti dhiyeessaa bishaan dhugaa nuti dhadhuu hudhu kaasuma. Eeshi abdii. Kana boo ittiin deebiin kaadara. Mee maalaan godhaa miti garuu ta'a inuma dhiisna ka waan akka nu kennatti hin dandeenya. Eeshi. Mega. Maa kana gootore maalati muudaan banyaan beektu yaari. Mana dama kabri dama jisa. Laki intaane ilaali natti. Anuma nyaatu natti hin jiru. Birri kudha shawwa jisa. Isaa gadi ta'u. Laki ilaali natti. Waa isa gaafa. Kanaan fudhu faata. Torbaataman ta'a? Torbaataman ta'u. Hin ta'u? Lakkii isaan naa kenne nanariini? Ta'u. Kana ori to nyaachaa galii gadi bu'itoo soogidda amoonee nama bitiitoo horii sanitti gisee dhangal. Daf ka daf amma daf tole akkanan ol goree waan inni waayee fuddeerfa. Kan argadhaa laatan nama biyya keenya eenyuttan kennaaf.
Waaqayyo obboleettiin koo eessa jirti laata? Haala akkamii irra jirti yoo? Keessi koo baay'ee na sodaachaa jira. Rakkachaa jirti. Waaqayyo iddoo isheen jirtutti ishee gargaari. Ishee wajjin ta'i. Dubbiin kee Waaqayyo gaariidha. Yeroo rakkinaattis iddoo baqaati. Akkuma jedhu sana nuyi sitti baqannaa. Nuyi sitti of kennineerraa ati nu gargaari. Afaan kee irraa qabdu maal akka maraattu na duuba deemtee jirti maal jedhu? Inni obboonsamu waan lakkan Asii beekaa? mi'a kanatti naa kennu jedhee sana jira. Maal itti naa kenna? Lattis kee kee jireen naa jechuudha. Qoy meen talumti warra sanii maallatti kennite nan laala. Ooyyee miti waan tokko horiitti soogidda naa bite qallaalidha. Nagartu akkam saata telefoonii ani tinggal. Aku mami, ini sebenarnya semua negara kita. Lagi dia mas seperti tempelnya. Anu wangkela yom sih. Itu kongkorin. Anu wak iyo bra. Esa yuno. Kurang lucunya no. Orang kan asyik. Anu opoleti dia satu sini wano tadi. Sunu wali wano kau di nanti kan. Jangan tu dah. Akam ni kerja kerja. Sebelum. Nagaan Waaqayyoo siif yaa baay'atu obboleessa koo akka lubbuutti jaalladhu boonadhaaf boonaa akkam nagaa keetii abbaa gaariirraa dhalachuurraa carraa gaarii dhalachuu wayya jedhamti Oromoo yaaddertaa boonaa abbaa haadha
firoota nu jaallatan osoo qabaannee jireenya gammachuu qabuun jiraanna turre. Maatii keenya waliin mana gaarii ijaarrannee nyaata gaarii nyaannee maatii keenya wajjin jaalalaan hin jiraanna turre. Maal godha boona kun, carraan kiyyaaf kee garuu akkas hin taane. Jireenyaa adda adda nu fageessite. Ana magaalatti, si immoo baadiyyaatti. Waan natti dhaga'ameef asii barreesse. Beeka, caaltuun eessa geechee maal gochaa jirti? Akkam taatee jettee akka yaaddoftu beeka. Boona, waa'een kiyyaa oomaa hin yaaddayin. Akkuma magaalaa ga'eenan Waaqayyo nama naa kaasee mana namaa argadheera. Ani immoo kan koo caalaa waa'ee keetan yaada. Boona, akkuma Yohaannis 16:33 irratti dubbatutti, biyya lafaatti rakkina qabdu garuu jabaadhaa, ani biyya lafaa moo'eera jedha. Kanaaf boona, biyyi lafaa namaaf hin guuttu. Isa qabuuf gammachuu, isa hin qabneef immoo madda gaddaati. Adaraa boona, imaanaa harmeef abbaan nutti kennan galmaan ga'uuf haadhamaan ani sin jajjabeessa, siifan kadhadha. Atis akkasuma naaf godhi. Qarshii 100 siif ergeera. Mana itti qacaramee hojjedhu sun mindaa koo kan jalqabaa naaf kennanii tan nama barbaadee itti siif kenneera. Adaraa boona, imaanaa harmeef abbaan galmaan ga'uuf anis atis haadhamaan imaanaan imaanadha. Sirrittan si jaalladha. Obboleetti kee caaltuu Boonadhaaf. Talayaa caaltuunaa barreessite kana keessatti maal birrii 100 si ergeera nagaasi. Birrii 100 birrii abbaan kee nyaate sanii dubbanne. Birrii abbaan kee nyaate du'e. Gataa sirtaa abbamu waa'ee birrii kanaa nuu si dhiise. Maaloo garuu kanaanis namitu garuu ishiin mana namaa hojjettee na ergite maaloo garuu maa udaan argate maaloo garuu. Imperial. Magaalaa kana
garan tigar wallale tanasta soda mal ojin dandeessare sai baka gara mana siyasi kita nangada Kota es. Mali malta de Angro si argin be nama hara danatti fakkatti. Magaalaa kanarraan dhufeeyyu amma garan itti goru dhabeetan achi taa'ee bu'aa jira waaqni si eebbisu otoo ati natti dhufuu diddeessa seenaa dusila. Sirriidha inni maaltaati tiree haadha sabbaas hin qabnuyyuu anaaf obboleessa kiyya taanee baadiyyaa keessa jiraachaa turre. Amma immoo warri keenya abbaan kiyya wangeela fedhee wareegamee lubbuusaa darbee haadhiti yemmuu dhukkuba onnee qabdi. Lachuun walaa boqotanii anaaf obboleessa kiyya taanee jiraannayyuu isaan immoo abbaan keenyas imaanaa guddaa nutti kennanii toonii darbanii innis wangeela kana galmaan ga'uuf immoo nuyi oomaan qabnuyyuu as dhufeetan mana namaatis ta'u hojjedhee obboleessa kiyya gargaaree dhufe as geenyan garuu akka yaade naa ta'uu dide oomaan beeku garan itti goru wallaalee sana kinoo. Bakka hin boo'inni zimmedhi bakka hoona wajjin hin jiraattu ta'e amantii kana dhiisuu qabda. Maal jette? Wangeela kanarraa duubata kan deebiin hojii biyya lafaa wajjin akka hirmaan adaraa irra deddeebi'ee sitti mayaa caaltu. Biyyi lafaa kun waan baay'ee qaba. Waan baay'eedha si dogongorsuu danda'a. Amma gaafa magaalatti galti immoo magaalaan waan baay'eedhaan nama dogongorsa waan ta'eef adaraa kinoo adaraa siin jedhaan waaqa fuulduratti sitti uumaa wanna